Aadaa qabna. Waynu dirreen aadaa qabna. Waynu Oromoon aadaa qabna. Shaggooyyees. Daddarsas. Ni qabna. Nu Harargeen aadaa qabna. Shaggooyyees. Rasraasas. Daddaysas. Ni qabna. Nu Harargeen aadaa qabna. Shaggooyyees. Dhiichiisas. Nu Harargeen nyaata qabna. Shuuroolee. Shuumoolee. Nu Harargeen jayna qabna. Bakarwaaree. Eleemos. Jaarraallee. Ni qabna. Way nu Harargeen aadaa qabna. Ableellee. Qarmaallee. Ni qabna. Way nu Harargeen aadaa qabna. Gadaan bulla. Heera qabna. Seera qabna. Meeshaa qabna. Qawwee qabna. Ablee qabna. Mancaa qabna. Nu Harargeen goota qabna. Nu Harargeen aadaa qabna. Daddaysas. Urrubsus. Lakaamis. Hellelle. Dhiichiisas. Hellemtas. Ni qabna. Waan bulle. Waan turre. Hin dulloomne. Hin moofoyne. Hin jijjiirre. Hawwaa! Beellamaan dhufee sadi geeroo. Qabeenya irraa qabna biifne. Jiisaa beellamaan dhufee sadi geeroo. Kan darbatus lafan buune. Jiisaa beellamaan dhufee sadi geeroo. Aduun dhiitee laga buute. Jiisaa beellamaan dhufee sadi geeroo. Fadhiidoon dhiira ibseete. Jiisaa beellamaan dhufee sadi geeroo. Dobbaan gaafa ol qaabe. Jiisaa beellamaan dhufee sadi geeroo. Hasirraa tuuna dadhabe. Jiisaa beellamaan dhufee sadi geeroo. Odaan keenyaas magariisa. Jiisaa beellamaan dhufee sadi geeroo. Ammaan dhaabee si garsiisa. Jiisaa beellamaan dhufee sadi geeroo. Jiisaa beellamaan dhufee sani keeyroon. Jiisaa beellamaan dhufee sadi geeroo. Hawwaa! Ayban! Dhagaa adii cooma seete bonaa keenyaas tapha seete. Dhagaa adii cooma seete bonaa keenyaas tapha seete. Roobaa keenyaas. Tapha seete. Roobaa keenyaas. Tapha seete. Bariisoodhaas. Tapha seete. Kunoo laala. Tapha seete. Shanyii mootii. Tapha seete. Gadaan bula. Tapha seete. Shanyii mootii. Tapha seete. Heera qaba. Tapha seete. Seera qaba. Tapha seete. Harargeedhaas. Tapha seete. Kunoo laala. Tapha seete. Dhiichisnillee. Tapha seete. Kottuu laali. Tapha seete. Ni dhiichifna. Tapha seete. Ni geerarna. Tapha seete. Aadaa qabna. Tapha seete. Aruus keenyaas. Tapha seete. Bonaa keenyaas. Tapha seete. Roobsan keenyaas. Tapha seete. Rooba. Tapha seete. Aruustitti. Tapha seete. Iftuu teenyaas. Tapha seete. Kunoo laala. Tapha seete. Bariisollee. Tapha seete. Kunoo laala. Tapha seete. Hawwaa! Ayban! Ah. Gaarri gamaa gamasitti ni deebinaa nagayatti. Gaarii gamaa gamasitti ni deebinaa nagayatti. Walagarra. Nagayatti. South Africa. Nagayatti. Ni deebinaa. Nagayatti. Aruus galee. Nagayatti. Ni deebinaa. Nagayatti. Walagarra. Nagayatti. Amatallee. Nagayatti. Bye bye jennee. Nagayatti. Hawwaa! Ayban! Okay, Oromoonni South Africa jirtan, keessaafuu warri Puumalaangaa fi naannoo isii jiraattan, akkam nagayaa fayyaa isiniin jaa. Akkuma taphatti gaa'uun eegaa adda baane amata 5 dabarree jirra. Har'a wanni itti wal agarre guddoon aaruuza obboleessa keenya Bariisoo Mahammadii fi Roozaa Abdurrahmaani. Wanni dhaamuu barbaadu isaaniif baga gammaddan, baga guyyaa kana geessani. Akkasumatti illee Roobaa fi Iftuunis baga isinillee guyyaa kana geessan. Sababni obboleessa guddaa jechuun abbaadha. Baga guyyaa aruuza obboleessa keetiitiin si gahe, Iftuullee akkasuma baga gammaddee. Isin qofa osoo hin ta'in Oromoonni Pumalaangaa jiraattan hundi keessanuu baga wal agarree, baga guyyaa kana geessanii. Akkuma beekamutti egaa qaamaan adda fagaannus waluma bira jira yaadaanii. Guyyaa gammachuutu keessaniitis akkasuma guyyaa gadda keessaniitis akkuma beekamutti har'a guyyaan guyyaa gammachuuti. Guyyaan gammachuu keessanii nutiifis guyyaa gammachuuti. Guyyaa gammachuu keessanii kana daran bareechuuf waan kana fakkaatu isinii daleenee isinii erginee jirra. Walumaa galatti warreen Kinroos jirtan, keessaafuu maqaan nuna jalaa bade, Kinroos warri jirtan baga guyyaa kana geessan, baga gammaddan. Guyyaa takka akkuma gaafa duraanii dhufee surprise iin isin godhuuf ta'a. Nam takkaafuun himu garuu hoggaan dhufu dhufeetumaan Kinroosuma wal agarraa jechuudha. Saniifuu galatoomaa, baga wal agarree, aruuza gaarii hunda keessaniifuu jechuudha. Har'a akkanatti isin bohaarsite, keessaafuu tuutaa Afran Qalloo agartanii jirtan, halaala jiraatanis akka waan qaamaan isin bira jiraniitti kan isin bohaarsaa turani. So ijoollee tanallee cinaa dhaabbadhaa, jajjabeessaa. Akkasuma ijoollee kaameeraamaanis yeroo isaanii gubanii asitti argamanii nu wajji hojii kana hunda dalaguu isaaniitti galata qabanii. Akkuma waliigalatti hundi isaaniitu, ijoolleen kaameeraamaanis, ijoolleen hawwisootis, keessaafuu durataa isaanii Kaliifaan hojii guddaa dalage. Hojiilee waliigalaa aruuza kana milkeessuuf jechuudha. Saniif ijoollee tana bira dhaabbadhaa, jajjabeessaa. Warri biraallee akkanumatti hojii akkanaa warri hojjechuu barbaaddan qunnama isaan, iskiriina gubbaa ni jirti ta'a silkiin isaanii. Akkanatti guyyaa keessan isinii miidheessanii jechuu, qaamaan isin bira dhufullee dadhaban bikka jiranirraa waan isin barbaaddan, keessaafuu event iilee akkanaa ugaa qabdan, ijoollee tana qunnamaa, daleessisaa, cinaa dhaabbadhaa, jabeessaa. Guyyaa tokko walitti deebinee ispoortiinis walitti deebina ta'a. Garuu akkuma reefu isinin jee isiniif hin himu, dhufeetumaan isin agarsiisaa jechuudha. Yoo makkaan dhufu, akkamitti akkaan dhufu isinitti himu. Guyyaa tokko immoo dhufnee Kingiroos Saasool addaaraashatti wal agarra jechuudha. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota ilmaan Oromoo warreen addunyaa gubbaa jirtan, keessaafuu olaanaa fi olaantuu, mabruuk, mabruuk, alfa mabruukin isinin jaa. Baga guyyaa kanaan isin ga'e, baga rabbiin isin jaare. Obboleessa keenya Barisoo fi akkasumas Roozaa, baga guyyaa kanaan isin ga'e. Warra arrii wajji filatu, horaa bulaa, dagaagaa isinin jedha. Gammachuu teessanirra nu afeeruu keessaniin hedduu gammanne. Aadaa guddisuun takka tanuma. Kabajaa guddaa isiniif qabna. Gammachuudhaan hojii gurguddoo hedduu daran waan akkanaan nu gammachiisa. Gammachuu teessan nu wajjin qooddatanii akka isiniif miidhageessinu carraa nu kennitaniif. Warreen birootis, warreen addunyaa irra jiran, carraa kanaa waliin taanee aadaa, eenyummaa fi aadaa afaan keenya dagaagsuu dirqama keenya akka obboleessa keenya Bariisootti haa bahannuun isiniin jaa. Roobaa iftuu namootan hedduu dhagaa, warreen nu dinqisiifatanii, nu jaalatanii, nu kabajanii, laasiin nu barbaaddanii, ijoolleen tun gammachuu teenya irratti haa argamtu jettanii nu filattan, alfa mabruuk, wallaahi hedduu isinii gammanne. Naannawa South Africa guututti warri jirtan galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Keessaafuu aadaan eenyummaan keenya kan kaleessaa dhuudhaan sirnuma keenya ka dur aadaa hoggaa nikaa, hoggaa gammachuu hunda dhiichisa hellee teenya deebisuu irratti nutis hanqa dandeenyutti ijoollee haaraa leenjisnee baadiyyaa garaagaraa keessa deemnee aadaa as baasaa jirra. Isinis waan filannoo keenya godhataniif galatoomaa, galatoomaan isiniin jaarra, deebi'ee nuuf ulfaadha.